أكمي كلين سيتامي كلين سمان ينو أبي تكو في يلامون أكان وعور في يلا جيرين في يلاتي أما واسي قرسي سابيت ما هندسي لو كنت البجينة جيران ساني كون كوني مو لا تلجين يا جيساني كلو قرسي ساني كوني اللابتوب في كمبيتر بيتا Computer era, va, como televisión, a ti, caro, a ganar a coca, vos usas para tele, oye, oye, tu ira beta, ñata, oye, tu beta, mire, malga, no, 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 ¿Qué es eso? Kulo guni ibidda gazi azitti kapsi batta nya ta no jeddu ti ko wa da lagu barbara ne titti tale ayye tale dole ko okay ayye nakade yara amma mi akam go da kana go di kana go ina nje de jira ani amma gazani na ko bi sakana le imbe ko mar go da me amma mar go da be ta ayo to warri ke ne sar giyo so nan go di mi cha bi yana ma ke sa jira de Malisa, ¿qué es tu gaujiru? Nada, nada, dale.
Nyaatu mare? Nyaata bareeda hojjete si turgaa jira eh? Ayyee nyaata daaran rakkoo hanga waliigal. Nyaata bareeda hojjeta. Ayyee bareedduu teessoo dalage. Tole. Akkattis beekaa waraan. Ma ijoollee durii biyya kanaa jira akka turan miskiina biyyatti nyaata dalaguu beektu. Akkatti akkanaa kana ta'uudha yoo ta'an malee. Ta biyya rabaateeti wadalloo garanaa garanaa quuftee faayidaa hin qabdu. Miskiina biyyaata nama yaamma nyaata ajaa'iba naaf hin beekan biyyatti warri. Marqaa bareedaa kan nyaata biyyi gaa nyaata baadiyyaa. Happy? Happy via?
Manni moo yaa rabbi sii kennee bal'e. Buna sii kecho. Ani kanaaf nama biyyaa fuudhu malee jedheetini. Kanaaf nama biyyaa fuudhu malee jedhees jaaladhe. Bara akka tonne irraas jaaladhu. Buna sii kecho. Buna illee dhabiste. Kichi. Tokko jechuun kana sii kecho. Tokko sii kecho. Ani bar kanaaf waan bareedaa naa dalayidaa. Akka naa dalayidu waan beekuuf doolaara guddaan biyyaa si yaame. Isin bara akkasuma jettee. Ani akka naa bar. Nyaadhu nyaadhu. Nyaadhu. Nyaadhu wareeddu. Maaliti goota taabul? Toogidha. Toogidha? Kanaaf si jaaladhee bara. Kanaaf si jaaladhee. Warri as jiru sukkaara nu rakkisee ati soogidda itti nu naayitti. Bareeda jirta. Bareeda. Umriin kee dheeraadha. Warri biyya kana jiru sukkaara namaa godhaa beeyta. Ati soogidda goote. Bareeda. Kanaaf doolaara meeqa baase. Nyaata. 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 Reef matana nyaadha nyaadha. Dhugi dhugi bunallee dhugi. Dhugi. Amma bareedaa beekta akka ati gooti kun baay'ee bareedaadha. Natti tolee jira. Garuu of duratti maal goota beekta? Sillee akka gaarii waan hin taane nyaata aadaa biyya kanaan baranna. Bakka kuni bareedaadha. Gizee keessummaa nu dhufe nu goota kana. Laga sanii immoo dhu nyaadha. Nyaadha. Rakkoo hin qabu nyaadha. Dhugi. Dhugi dhugi. Biyyallee dhugi. Maali beektaa? Wiggiidha yaanna kana biyya kanatti beektaa birrii baay'ee nama baay'isiisa. Birrii baay'ee waan nama baay'isiisuuf karakasaatu jira. Biyyatti waa jaaranna jennee mireeree fi tana sitti beemi. Biyyatti waa. Amma warra kee nalle yaadde jira. Takka gaafa dhufee guyyaa takka bichaa na dubbisi. Warra kee yaadde jirta. Itti naa bilbila. Sii bilbila. Rakkoon qabu sii bilbila. Ati ammaaf waan gootu na dhagahe egaa. Nyaanni kun gatiin isaa wiggii waan ta'eef karakasa si barsiisa. Karakasaa maal godhan beektaa? Akkanumatti paastaa fa'aadha. Waan paastaa dhaniin tokko. Akkatti qamashaa jettanii nimi? Ambar rajaa kana faan jaalladha. Amma nyaata quufee beektaa? Nyaata kana kaasi? Akkaataa biyya kanaa san si garsiisaa kuni amma kuni bareedaa? Akkaataa biyya kanaa baratuun gaariidha. Nyaatanii raayisi. Amma reefii tana beektani gurbaan tokko waan nonaan jedhee nyaateera. Quufee bareedduu ti. Gosh. Nama mooyyaa kanatti qabu kana barbaadeera mee waraan gisa biraatu. Fuudhii bakka adeeman madeema. Quuftanii? Quufna alhamdulillah. Bura oomishanii dabala? Buna lakki lakki kunuunga. Engaa. Soogiddi xixiqqaate beektaa xiqqoo? Itti xiqqaate. Itti xiqqaate. Guyyaa biraa itti dabalata kana jaala rakkoon qabu. Amma kaasura? Kaase. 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 Taragadhu xiqqoo kukulee godhaan kasaritti. Kulkulleessi. Kulkulleessi. Maa rabbi. Maa ijoollee. Fuudhee waan tarree caccabsee yaa. Fuudhee mana madaa bitti darbe barbaaddu madaa moo jeeqa barbaaddi. Bareeddu. Kootu. Si yaade si yaade taayi si yaade. Biyya kanatti akka beektaa laaliila kompiitara laalaa ijaa. Jaan kompiitara laal. Biyya kanatti kompiitara laal kompiila. Waan kana laal. Biyya kanatti beektaa. Dalagaa jedhamuun jira mana madaa. Dalagaa mana madaa san guyyaa tokko si fida. Mooyyaa waan adda addaa waan biyya keessa barata qabu. Amma waan biyya keenyatti tokko faadhaati. Mooyyaa biyya keenyatti mooyyaa Itoophiyaa tokko farra jirti. Mooyyaa biyya kanallee baratu qabdaa mire. Nu fayyadu baratu. Garaan na dhukku. Garaan si dhukku baa. Nyaata maree hojjetu sun baay'ee bareedaa. Nyaanni kun yoo nyaata gatii widdii waan gooteef kanaaf si dhukkube of dura. Ambiddee na dhahee hin beeku bar marqa marqa jedhee oyitee dhabee bar. Okkotee seetaa? Barbaadee hin jiru mataakka iyyuu dhabee. Okkotee moo? Okkotee siibita. Okkotee siibita. Ati waan goote. Ibidda iyyuu bobeen dhaamsa jedhee naa dhaamuu didee ibidda biyya keessa. Ibidda bari akkanatti waan akkanatti maran zoorsansa argina. Akkana zoorsansa zoorsita malee. Makiinaa moo?
waan wayii biyya waan akkana zoor san guraati sinaa gisiifne. Argin dabe. Gisee dhaamsa gisee qabsiisan illee isin akkana qabanii gisee dhaamsa illee isin akkana qabanii. Mee suuraa na kaasiiti televizyiina kana warra kenna suuraa na ergi. Kuni kompiitara ka suuraa nama kaasu mobaayila yookaan kaameera. Kuni kompiitara faayiloota adda addaa ofirraa qaba. Ata amma waan gootu deebiti uffata kana jijjiiradhuuti mana madaamii isaa illee horiin deemta shi. Deem uffata jijjiiradhu. Mana madaamii maal madaamii jechuun? Mana madaamii jechuun moo mana haadha qabeenya waan jojjetta. Birri naa kenniti? Baala birri akkatti gootee sii kenniti birri warra keetillee sanaa godhee uffata jijjiiradhu. Qayyara dhuunfatti. Uffata qayyara. Tole. Alla rabbi na qabate ka. Alla. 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 Yesuma birraa ka'a. Leenjiti dhiiroo. Yoo leenjise leenjiti. Tana amma oo danda'e. Maal godhaa mi nama biyyaati maqaan nan dhiisu. Mooyaa jedhanillee manuma madaamittaa barattu. Ijoollee biyya Arabaatti cubbise duraa ijoolleen biyya Arabaa hojii dandeetti nyaata godhuu dandeetti miskiina. Akkas godha. Yoomaa miti qofa. Amma deemee dalagaa barbaadafi. Waa rabbi naan qabate gaafa maa gochuun danda'amu. Dandeenya.